إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إيغنا يا دچيفني ونن رادبتو داديمو واهي عن الإخلاص. إخلاص الرأيتا، إخلاصني ربي في جيتشا قدو وانجو وان دلينو تقونو تجنو xiqqoo guddoo isii rabbiif jecha godhuu kanaatu shuruuxu qabuulil amal, sharxii qeebaltii dalagaa namaa ja'amee laalamaa jedhan. Asirratti ikhlaasa jechuun hiikkaan isaa nisyaanu ru'yatal makhluuqiin bidawaami nadari ila alkhaaliq, arkaa namaa irraanfatu, rabbiin na arkaa quba qabaatuudha wajji waan jabaadha. Rabbiin na harkaa na dhagayaa quba qabaatuun kun namarraa si shaakalu, bakka naa arki namaarraa rabbiin na harkaa qaanfiin kanaa si shaakalu kanaatu yusammaa al-ikhlaas, rabbiif jecha godhuu ja'ama ja'an. Eeganaa deebi'ee taariifa ikhlaasaa keessatti ulamaan ammaas kaja'an dantaa lubbuudhaa dhiisuu, faaruu lubbuutii fi allaa taraa fiihi nafsaka wala alkhalqa ولا حظوظها، دنتا لبو أركو دبو uumaa rabbii waan rabbiif jecha gootu keeysatti nama arkuu dhabu, naa arkin hin jiraatin, dantaan lubbuu teetiin jiraatin, darajaa tee barbaadan jiraatin, laa illa Allah, rabbi malee tokko hin jiru jechuun kun akka wahdahu tokko jette sanitti isa malee tokkoof hin laqqa'u, isa malee tokkoof hin godhu, kanaatu yusammaa al-ikhlaas akkana ja'amaa jedhan. Eeganaa deebi'ee ikhlaasni ulamaa biratti lahu ahmiyya, waan jabaadha, bootaa jabaadha qaba. Gariin salafaa kiyye Abdallah ibn al-Mubarak rahimahullah: rubba amalin kabiirin tusaghiruhu niyya wa rubba amalin saghiirin tukabbiruhu niyya. Hedduu jira dalagaa xiqqoon kaniyaan isii guddifte, hedduu jira dalagaan xiqqoon kaniyaan isii guddifte, dalagaan xiqqoonis hedduu jira kaniyaan isii, dalagaan guddoon hedduu jira kaniyaan isii xiqqeessite. Asirra gizee deemtu maal jechu? Edaa dalagaan namaa sababa kanaa wal dhabde laal. Akki jan ulamaan, namni kun guutuun hasabni qabuula isaa jan hangi inni qeebalamuun sababaalee maaliitiini? Sababaa ikhlaasaatiini jan. Kamaa yaquulu Muhammad Saalih Al-Uthaymiin, waa'een abbaa riyaadaa Nawaawii kanarraa dubbateeti kiju, dubbiin ikhlaasa bira jirtii je. Bakki arba'iinni Nawaawiidhaa hin jirre hin jiru. Inni kun kitaaba xiqqaa tokko beekadhu, hadiisa 40 jechuu arba'iina jechuun kun, bakki kitaabni kun hin jirre hin jiru. Hamilee niyaa imaamticha sanirra qaceelche je. Iddu jireessa namaatiif riyaadaan katabe, jalqaba mubtadii namaatiif arba'iinaan katabe, nama intihaa'a fedhuuf ammoo sharii Muslimiin katabe jedhan Nawaawiin. Arba'iinni nuti isa malee hin beeynu, kitaabni immoo hanga saddeet sagaliin lakkaawa arba'iinuma maqaa kitaabate kanan tahin. Kunis waan biroo keessa, kunis waan biroo keessatti ulamaa kana hunda laal. Kamaa yaquulu sheekul islaam, ibaadaa tana rabbiin gabroota irraa gizee qeebalu jedhan, gariin tawakkula irra qaba jedhan, gariin rahmata isa injifate jedhan. Garii ulamaa warra da'awaa godhu baantaa beekadhu, warri da'awaa godhu gariin isaanii ka rahmanni isaan injifatee jira, ka sababa isaaniitii wanni isaan himan qeebalamte. Garii isaanii keessa tawakkulaa fi jeeynummaa injifata, ka wanni isaan himan warra walaloo baasu ka tun isaan injifatte. Tawakkulaa fi jeeynummaan ka injifate uumaa rabbi irraa muratu keessa jira beekadhu. Yaa laallal. Kanaa keessa jira. Ka sababa kanaatii qeebalame. Nama qeebalame kana guutuu isaa nama ijaan hin arkin hedduu qabdaa bara. Ka addunyaa irra beekamee jira. Namni kun meeshaa takkaat isa keessa jira. Garii meeshaatii keessa jira. Maal kajuu? Ka waan inni jee kana sababa saniitiin Rabbiin irraa qeebaluu. Garii namaa rahmataa injifate. Garii warra qaraasisuu jaalala hadiisa nabiitii injifate. Ol odoon fedhee hunda tokko tokkoon hin sii madu. Garii ka akka shee abaluu ka akka shee abaluu je'ee jaraan amma himu kana warra zabana kanaa ka jiruun himu jira. Ka waan isaan qaraasisanii fi ka waan daawaa isaan godhan biyytti beeyteen baanaa beekadhu. Sababni namni qeebalamee maaliin siin jechu jira? Al-ikhlaasu lillah. Rabbiif jecha godhuu maqaa jiru. Laal amrun aziim waan jabaa ta'e akkasin laalta. Kanarra deebitanii kabajamu waa'een ikhlaasa jiru kun jabaadha. Sheikhul Islam rahimahullah akki jedhan aafatul ilmi الرياء، آفات العلم الكبر وآفات العبادة الرياء. Balaan ibaadaadha naa arkiidha. Balaan warra waa qara'ee balaan beekumsaa boonaa kana guutuu yoo jalaa xarayde qabuula akkasitti hirkattaa akkas ja'ama jedhan. Ibaadaa namtichi dalagu an qeebalamaa ta'uu isaa fedhuudhaaf maal ta'uu qaba? Al-ikhlaas. Shuruuxu qabuulil amal ulamaa biratti lama jedhan. Rabbiif jecha godhuu taakka. Quraanaa hadiisa irra godhuu lama. Kun lamaan maal kenna? Kun lamaan ikhlaasa sharxii ibaadaan namaa ittiin qeebalamtuu jeniin. Lahu ahmiyya. Akkana goota duuba. Kanarra deebi'ee ikhlaasni kun zaata ibaadaadhaati jijjiira. Zaata ibaadaa. Namni tokko waan tokko wajji dalaga. Zaatti ibaadaadhaa takka. Namni 10 waan takka dalagee namni kurnan kun waan adda addaa ni murata. Waan hin jeena dhageessanii namni 10 gosa takka dalagee dalagaan takka waan adda addaa ni murataan jee kurnan kun hundi isaatu. Hasaba niyaan isaa wal dhabuutiif. Eeggadhu kun holaal fakkeenya hadiisaati jira. Ergamaan keenya Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jaan. Dalagaan toluu fi baduun isiidhaa niyaani jedhan. Namni hijiraan isaa hijiraan Makkarraa Madiinaa dhaquudha. Namni hijiraan isaa Rabbii fi Rasuulaaf diin Rabbiitiif jecha taate galanni isaa galata nama Rabbii fi Rasuulaaf hijiraa bahee qabaa beeki jedhan. Taakka. Namni hijiraan isaa godaanee beekadhu kunis namni hijiraan isaa addunyaaf jecha taate takkaa intala takkaan fuudhuudhaa deema jechuuf jecha ka ta'e. Deemsi tokkuma inni immoo addunyaa takkaa intala deemeef san qofa harkataa jee. Dalagaan takkaa beeki. Dalagaa takka nama adda adda qoonne hadiisa kanarratti Bukaarii odeesse kana dhaggeeffattan duuba. Maqaan hijirayyuu kun bobbaa jechuu diiniif bobbaa. Bobbaa diin tana keessa gariin namaa waan biroon niyata. Bobbaa diin tana keessa gariin namaa rabbumaaf jecha niyata. Zaatti bobbaa takka jetta. Zaatti bobbaadhaa takka wanni warri bobba'e muratu waladdaa akkasi beekama duuba. Akkasuma ummata tokkootu masjida as dura jaare. Quraana keessa dubbatame. Masjida san maqaan isaa masjidu Diraar jeniin. Warri kheyrii ka Rabbiif jecha laffa'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaala Allahu subhaanahu lamasjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquuma fiih فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. مسجد ربي في جتش جارميتو الرجالة إسا خيسا دابتوت إبادة إسا خيسا قدوت مسجد warri biroo histiidha diin Rabbii dhabamsiisuuf jaaree cinaa jira histi. Laal akki jaan diin kanarraa afaan wallaalle nama qopheessinee diin Rabbii kanaan akka lollu nama asi qopheessinee bootaa mana mariin jaani maqaa masjiidaatiin bakka mistira diin ittiin balleessan maqaa masjiidaatiin masjida jaaran. Masjidni sun wanni jaarameef Quraana irra jira suuraa Tawbaa. Quraana irra jira suuraa Tawbaa. Masjidni sun wanni jaarameef waan hin amma isinitti hime kanaaf jaarame. Maqaan masjidaa tokko hamileef yaana niyaa ikhlaas. Rabbiif jecha godhu Rabbiif jecha godhu kanaaf yaanaa beekadhu. Maal kajuu inni kun. Maqaan masjidaa tokko hamilee wal dhoorkee bakka jettu kadda baafattu. Jarri sun sanii jee jaare. Ergamaan keenya Nabii Rabbii masjida immoo akka Quraana irratti Rabbiin irraa dubbate kanaaf jaare. Ahaa. Masjida wal dhabe, masjida san maqaan isaa Masjidu Diraar jedhaniin. Zaatti takka hamilee wal dhabe, sababa hamilee wal dhabuutiif jecha hukumiin dalagaadhaa wal dhabde. Hadiisa tokko keessatti immas kana guutuu isaa, namni waan dalagu haa dalaynu, keessa keenyatti haa dachaanuu dha deebi'e. Kun guutuun isaatii beekan. Keessi wal dhabe taanaan waan adda addaan murata, masjida adda addaan dhageenyeeti. Hijraa jechuun godaansa, bobbaa, biyya guutuu bobbaa oola. Namni bobbaa oolu kun waan adda addaa galcha, hadiisa hijraa sanirraa akkas qaraate. Haya, koottummaas kabirootii hafe. Namni tokko waan takka amma godhuudhaaf tanaa fi tanaan godhaa je'eeti niyate. Niyaan isaa yoonii fi bakka ga'uu baatte hukumii nama bakka ga'e qaba. Hadiisni tokko kiyye Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam faqaala addunyaa li arba'a, duniyaan ta nama afuriitii jeejan. Duniyaan ta nama afuriitii jeejan. Tokko duniyaa argate. Arkate toltuudhaan dalage. Toltuudhaan isaa dalage kana namtichi kun Rabbi gaxxamsiiseemi, khalaas, kanaan milkii jennaan duuba. Haya, kheyri bakka takka naa keessa. Ka biroo duubaan dhufe, addunyaan qabu. Way badaana je'ee bara. Hamile qaba beeki, hamilee dhiiraati. Aboo, anis silaa Rabbiin addunyaa naa kenne akkanumaan godhuu ta'aa je'ee bara. Fahuwa fil ajri sawaa. Jarri kun galata keessatti tokko, kara tokko katabi jara lachuutu. Ka dhaqqabee Rabbiif jecha godhee fi ka odoo Rabbiin naa godhe akkasumattiin godha je'e san kara tokko katabi, tokko jarrini. Ahaa, hayyee, tokkoomi kun amma akkatti tokko. Haa, kamtu hafe magana? Ka lammaffaadha, ka sadaffaa. Namticha tokko beekumsa qaba. Beekumsa kanaan toltuu dalage, hamtuurraa nama dhoorke. Ee, Rabbiin gaxxamsiise, milki, khalaas, achuma qabda kana. Tokko. Kaan akkan laaleetuma odoo Rabbi naa laaffisee, odoo beekumsa Rabbi naa kenne anis yaaboo. Ah, way bada ana jee hamilee dhiiraa. La'amiltu mithla amali fulaan, anilleen silaa akkuma abaluutiin godhaa jee. Jarri kun lamaan tokko katabi, galata keessatti isaan tokko jeniin duuba. Haa, kaan dhaqeeti beekumsa keessatti ni beeka, hamtuudhaan dalaga. Kun dogongoree jira, ni beekta silaa'u. Kabirootis abaluun na gube, silaan beeke anilleen akkuma abaluu kanatti likkii nama garsiisaa jee, kun boonaa beeke. Dilii keessa jarri kun lachuu tokkuma, achuma katabimaas. Kaanii addunyaa qaba, hamtuun dalage, dilaa'ee ni beekta.